بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega Rabbii keenna faarsinee, Rasuula keenna irratti salaataa fi salaama buufne, darsii keenna, darsii Ramadaanaa, darsii 13ffaa fudhanna. Rabbiin warra irraa fayyadamu cufuma keenna hoo haa taasisu. Darsiin 13ffaadha, التوبة وشهر رمضان. Mee ji'a Ramadaanaa keessa akkamitti towbannaa, towbaa akkamtuu barbaachisaahi jechuu irraa fudhanna. Towbaan gizema maraahuu barbaachiftuudha, Ramadaana keessatti gizee biraa irra barbaachiftuudha. Kanaafuu gartee Ramadaana kana keessa towbatuun barbaachisaa. Macsiyaa mararraahuu warra towbatu Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin ol'aana ni jedha kitaaba isaa keessatti: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا, توبadhaa jedha, deebi'a, Rabbiif uf gadi qaba, Rabbiif jecha gartee macsiyaa dhiisa, jaalala Rabbii barbaadaaf jecha, ka duniyaan keessan jirre kana haa arganiin keessan jirre, towbaa ikhlaasaa qabdu, tama Rabbumaaf jecha macsiyaa cufarraa towbattan towbadhaahi jedha. Cuftummaan keessanuu, أيها المؤمنون, yaa warra mu'mintootaati hoo, towbadhaa jedha. لعلكم تفلحون, akka gartee milkoytaniif, akka nagaha baataniif cazaaba Rabbii irraa, akka gartee aakhiratti cazaabni isin hin tuyne, akka duniyatti illee milkoytaniif, akka aakhiratti illee milkoytaniif towbadhaahi jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Aayata biraa keessatti illee ni jedha Rabbiin: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Yaa warra Rabbitti amane hoo, towbadhaa jedha. Karaa Rabbiititti towbadha, karaa Rabbitti deebi'a, macsiyaa dhiisa, xaacaa Rabbii dalaga. توبة نصوحا, towbaa qulqulluu tagartee isii keessatti ikhlaasni jiru, ta shuruuxa isii guuttatte, towbaa akkasii towbadhaahi jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkuma kana Rasuulli ni jedhan عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس, yaa ilma namaati hoo, توبوا إلى الله, karaa Rabbitti towbadhaa, karaa Rabbitti deebi'aa, macsiyaa dhiisaa, واستغفروه, araarama isaa barbaadaa jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. Ani karaa Rabbitti towbaa guyyaa keessatti gizee 100 towbaa deebi'a, isinillee deebi'aahii jedhan. Yoo Rasuulli ka gartee macsiyaa dabartee fi ka ganaa dhuftullee Rabbiin araarameef gizee 100 guyyaa keessatti ka towbatan taate, nu hagam towbatutu nurra jira? Rabbiin gartee warra towbaa tana waffaqamu Rabbiin nu haa taasisu. Towbaan macsiyaa cufarraahuu barbaachisaadha. Rabbiin gartee gaanu haa waffaqu. Rasuulli ni jedhan عليه الصلاة والسلام, حديث أبو موسى الأشعري أوديس كيست رضي الله عنه, نجرا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Rabbiin harka isaa ni diriirsa jedhan, gartee halkan keessatti ni diriirsa akka warri guyyaa macsiyaa dalage towbatuuf, guyyaallee ni diriirsa akka warri halkan keessatti macsiyaa dalage towbatuuf. Harka isaan maltu, harka makluuqa tokkootuun fakkaattu. Harki Rabbii akkuma zaatti Rabbiituuhu waan tokkon fakkaanne, harki Rabbiillee waan tokkon fakkaattu. Harka isaan maltu diriirsa jechu. Harka isaan maltu Rabbiin ni diriirsa halkan keessatti akka warri guyyaa dalage macsiyaa dalage towbatuuf, guyyaa keessatti illee ni diriirsa akka warri halkan macsiyaa dalage towbatuuf. Ammallee Rabbiin hin jedha حديث القدسي keessatti: يا عبادي, yaa gabrootatiyyaho, إنكم isin تخطئون بالليل والنهار, halkanii guyyaa macsiyaa dalaydanii, وأنا أغفر الذنوب جميعا, macsiyaa cufaahu an hin araarama, فاستغفروني أغفر لكم, araarama narraa barbaadaa, isinii araaramaahi jedha Rabbiin. Rabbiin karaa ufitti nu yaama. Rabbiin karaa kiyyatti koottaa, towbadha, macsiyaa dhiisaa nuun jedha. Nutti hajamuun maletti nurraa dureessa tahuu waliin, nu ammoo ka Rabbitti hajamnu, halkanii guyyaa macsiyaa ka dalaynu, maaltu towbatuu nu dhoorga? Rasuulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام: رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له، funyaan isaa biyyatti haa maxxanu jedhan, haa hongahu, haa khasaaru jedhan. Gartee namni Ramadaanni isa dhaqqabee karaa Rabbitti hin towbatin, namni Ramadaana keessa hin towbatin yoom towbata? Namni Ramadaana keessa karaa Rabbii hin deebi'in yoom deebi'a? Kanaafuuhu warra Ramadaana keessa karaa Rabbii deebi'u, warra towbatu irra Rabbiin nu haa taasisu. Waan kana irratti jabaatuu qabna, fursaa tana saamatuu qabna. Kanaan waliin towbaan tun ni qeebalamti yoo namtichaan ikhlaasa godhee, Rabbiif jecha qulqulleessee karaa isatti deebi'e. Waytiin towbaan hin qeebalamne wayta lama qofa. Waytiin takka wayta ruuhiin kokkee geettee sakraa keessa seene, towbaan nama tokkootuu hin qeebalamtu. Rasuulli ni jedhan عليه الصلاة والسلام: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Waan sakraan seenin Rabbiin towbaa gabrichaa hin qeebalaahii jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sila haga sakraa seennee balbalti towbaa nutti cufamtuu eeynamoo maaltu towbarraa nu dhorga? Ammallee Rasuulli ni jedhan عليه الصلاة والسلام: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Nama osoo aduun jihaa seentu kanaan hin baane towbate, towbaan isaa irraa qeebalamtiihi jedhan. Aakhiru zamaanin bakkuma gasseentu kanaan aduun ol deebiti. Wayta kana namni cuftuu ni amanaa, namni cuftuu hin towbataa. Balbalti towbaa cufamtee wanni towbaa jedhan tanamarraa qeebalamtu hin jirtu. Gizee ammaa kana keessatti macsiyammaan feetee yoo nurra jiraatte, homa fedhee yoo gabrichi dalage, Rabbiin yoo inni towbate towbaa isaa hin qeebalaa. Nicmaa Rabbiin nuu kenne kana dagatuu hin qabnu, cufti kennaahuu itti dalagatuu qabna. Rabbiin gartee warra towbatee duniyaa fi aakhiratti illee milkaahuu nu haa taasisu. Rasuulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام, حديث ابن عباس irraa odeeffame keessatti, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نجد عبد الله بن عباس رضي الله عنه رسول ربي قال jedhan jedha: لو كان لابن آدم, osoo banii Aadam kanaaf tahee, واد من الذهب, layni tokko guutuun osoo warqii Rabbi kenneefi, أحب أن يكون له واديان, layni biraa haa tahuu fi hawwaahii jedhan, laga lama godhatu barbaada. Yoo sadi tahellee afurima barbaada. ولن يملأ فاه إلا التراب. Wanni hawaa banii Aadam kana, fedhii banii Aadam tana guutu hin jiru yoo biyyee taate maleehi jedhan Rasuuli عليه الصلاة والسلام. Gaafa biyyee tana keessatti awwaalanii qabrii kaayan bichaa fedhii hawwiin isaa guutamti, fedhiin isaa guutamti jedhan Rasuuli عليه الصلاة والسلام. Gaafa san dhaabataahii jechu. Gaafa san wanni inni godhuu danda'u hin jirtu. Ruuhiif jasanni addaan bahe, qabrii seene, qabrii ol deebi'ee hawwiin addunyaa ittiin dhuftu, hawwiin isaa gaafasitti citti jedhan. Hagasitti gartee irraan dhaabattu jedhan. Yoo gartee duniyaa duuka fiiguuf ka towbaa dhiifnu taate, ilaa mata? Wayta qabrii seenne achii ol deebinee towbatuun taha. Obboleeyyan kiyya, macsiyaa cufarraahuu towbatuun nurra haa jiraatu. Culamaa'iin ka dubbatan shuruuxa towbaa, towbaan sharxii sadi qabdi jedha. Yoo macsiyaan edduu gabrichaatii fi edduu Rabbiititti taate, yoo edduu gabrichaatiif edduu banii Aadamitti taate, sharxii afur qabdi jedhanii. Tokkoffaan macsiyaa san irraa buqqa'u. Yoo macsiyaa dalagaa jiraate namtichaan, osoo macsiyaa san dalagu towbaan isaan qeebalamtu. Macsiyaa san dhiisuu qaba towbatuuf. Yoo duraan kan salaanne taate salaatuu qaba. Yoo ka duraan ka kijibu taate kijiba san dhiisuu qaba. Waan irra jiru san irraa buqqa'u malee osoo macsiyaa san irra jiru hin towbadha jechuun akka nama osoo najifni irraa yaa'aa jiru hin xahaaradha jedhuutiin xahaaramu, towbaan isaan qeebalamtu. Kalammataa, الندم على ما مضى. Waan duraan dabre irratti seenahu. Akkamitti Rabbii kiyya ka gartee dhageettii naa kenne, ka argaa naa kenne, ka fayyaa naa kenne kana macsiyaa isaa dalage jedhanii seenahuu qaban. فعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الندم توبة. رسول والنجر عليه الصلاة والسلام namticha macsiyaa duraan isarraa argamte irratti seenahuun, isirratti nadaamahuun towbaadhaahii jedhan. Kanaafuu gartee macsiyaa duraan irratti isa inni dalage Irraa nadaamahuu qaba namtichaan. Akkamitti amma duraahuu salaata Rabbii dhiise? Amma duraahuu ka Rabbiin irraa na dhoorge akkamitti kijibe? Amma duraahuu akkamitti gubboo nyaadhe? Akkamitti waan akkanaa dalage jedheetiin seenahuu qaba. Ka sadaffoo sharxii tawbaa irraa alcazmu calaa allaa yacuuda ila dhanbi abada. Umrii kiyyaahu ammaa achi deebi'ee macsiyaan dalagu jedhee muratuu qaba namtichaan. Qalbii isaa Rabbii isatu beeka. Qalbii isaa keessatti ammaa achi macsiyatti deebi'ee hin dalagu jedhee murteessuu qaba. Yoo sharxiin kun sadan guutame, wanni edduu isaatii fi edduu Rabbii, Rabbiin isaa araarama, akka namtichaa zambii hin qabneeti jechu. Akka gaafa haati isaa isa deetteetitti deebi'a. Wanni jannata isa seenuu dhoorgu hin jirtu. Yoo hayxi banii Aadam keessa jiraatte, waan kana keessa macsiyaan inni dalagetu yoo haqa banii Aadam taate, takkaa nama arrabsee, takkaa duniyaa namaa fudhatee, takkaa maqaa namaa balleessee, yoo haqa banii Aadam ka tahu taate, wanni inni towbatuun haqa banii Aadam san deebisuufi barbaachisa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي jedhaniitiin jiran: من كانت عنده مظلمة لأخيه، namtichaan obboleessa isaa miidhee, miidhaan obboleessa isaa isa bira jirtu, من عرض، irdii isaa irraa, maqaa isaa balleessuu irraa, أو مال، takkaa duniyaa isaa fudhatuu irraa، فليتحلل منه اليوم، ar'a irraa haa halaala godhatu, ar'a dhiifama haa gaafatu, ar'a duniyaa san haa deebisuufi jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. قبل أن لا يكون درهم ولا دينار، osoo gartee guyyaan bir diinaaraa fi dirhamni bu'aa hin qabne hin dhufne, osoo guyyaa mallaqni naman fayyanne hin geenne, osoo guyyaa osoo mallaqa san deebisuu hin dandeenye osoo qabaateehu. إن كان، guyyaa san keessatti wanni inni godhuu dandahu maali? إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، yoo kheyrii qabaate kheyrii isaa san irraa fuudhanii haga inni nama miidhe saniin kennaniif jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Salaata isaatu namaa kennama, sooma isatu namaa kennama, Qur'aana inni qara'un namaa kennama. Kheyrii inni jannataan seenuuf qopheeffate cufatuuhu nama inni miidhe kanaa qadrii miidhaa isaatiin qoodama. وإن لم يكن له حسنات، yoo kheyrii kan qabne taate, takkaahuu kheyriin isaatu yoo kadhumtu taate، أخذ من سيئات صاحبه، in fuudhama gartee macsiyaa obboleessi isaa dalage san irraa, macsiyaa namni inni hamate dalage san irraa in fuudhama. فحمل عليه، macsiyaan kun isatti baachifamaahi jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sila wanni towbaa dinnee teennuuf macsiyaa namaa baatuu barbaanna moo kheyrii teenna namaa qooduu barbaanna? Kanaafuu dafnee towbatuu nurra haa jiraatu. Yoo haqa banii Aadamillee taate haga dandeenneen galchuufin nurra haa jiraatu. Yoo ka gartee dhiifama gaafatanillee taate dhiifama gaafatuun nurra haa jiraatu. Halkanii guyyaa balbalti towbaa banaadha. Osoo balbalti towbaatun nutti hin cufamne daddafnee cufti keennaahu haa towbannu. Rabbiin duniyaa aakhiraallee nu haa waffaqu. Darsii ar'aa asuma irratti dhaabaa. Haga darsii biraatiin walitti deebinutti, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.